Ayyee erga dhibeen kun kana ta'e immoo kooziinsaa dhibeen kun maaliidhaan nama qabaa kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a immoo kutaa lammaffaa keessatti. Amma hiiktisaa infection of the lung'idha. Lungii qaamni sombumti keenya infekshinii wayii develop godheera taanaan namni sun nimooniyaa qabaa jenna. Erga kana ta'e immoo akka infekshiniidhaaf sombi keenya saaxilamee nimooniyaa jedhamuuf immoo wanti namatti fidu koozii kan jennu jechuudha. Sababa dhibee kanaa maalirraa ka'edha kan dhibeen kun nama qabu kan jedhu waliin ilaalla. Innis wantoota ijoo afurtu jira. Pneumoniaan tokko nama qabachuudhaaf isa pneumonia include different microorganisms. The most common are bacteria and the virus. It can also be caused by aspiration or fungi. Pneumonia include different microorganisms. Microorganismota garagaraatu bacteriaan pneumonia kana nutti fiduu danda'a. Isaan keessaa bacteria fi virusiin ammoo isaan ijoodha. Microorganismota jiran keessaa. Inni biraa immoo aspiration kan nuti jennu namni tokko fi'amuudhaan jechuun kontentiin naannoo istoomaakii keessa jiru achi ol dhufee gara laangii keenyaatti achi gara sombaatti yoo gad bu'e namni suni aspiration pneumonia yookaan fi'amuudhaan pneumoniaadhaaf saaxilamuu danda'a yookaan ammoo fangasiinis baakteeriyaa fiduu waan pneumoniyaa kana fiduu dandeessi. Inni ijoon garuu baakteeriyaa fi vaayirasiidha. Inni ijoon yeroo irra baay'inaan bal'inaan kan pneumoniyaa fiduu jechuudha. Kanaafuu sababoota arfan kanaan kan pneumoniyaan nama tokko qabachuu danda'u. Inni jalqabaa baakteeriyaadha, inni lammaffaan vaayirasiidha, inni sadaffaan aspirationii, inni arfaffaan ammoo fangasii kan jennu. Aspiration kan nuti jennu microorganismii isheen namni tokko fi'amuudhaanidha. Qilleensa qofaatu gara laangiitti galuu qaba. Erga jennee sana booda kontentiin garaa keenya keessa jiru istoomaakii keenya keessatti argamu nyaanni garagaraa akkasuma dhangala'aan achi ol nu fe'ee achi ol dhufee gara ujummoo qilleensaatti yookaan gara sombaatti yoo gale nama sana pneumoniyaadhaaf saaxiluu danda'a. Aspiration pneumoniyaa kan jennu fe'amuudhaan jechuudha. Kanaaf akka sanatti qabachuu qabdu. Kanaaf koozota arfan kanadha jechuudha kan pneumoniyaa nu qabsiisuu dandeessu. Baakteeriyaa, vaayirasii, aspirationii fi fangasii kan jennu jechuudha. Isaan ijoon ammoo baakteeriyaa fi vaayirasiidha warra arfan kana keessaa jechuudha. Baakteeriyaan ishee kana vaayirasiidha. Aspiration pneumoniyaa jechuun haala sanaan kan dhufe jechuudha. Istoomaakii keenya keessaa gara laangiitti gaafa kontentiin achi keessa jiru gaafa gara laangiitti gad bu'u aspiration pneumoniyaa jedhama. Fi'amuu kan jennu jechuudha. Erga kanaan sababoota ittiin nu qabus erga barree booda immoo namni tokko pneumoniyaa qaba kan jennu mallattoo akkamii yoo isarratti argine kan jedhu immoo kan waliin ilaallu ta'a. Inni jalqabaa include cough, fever, shortness of breath and chest pain. Patient may also feel weak and tired jedha. Kanaafi mallattoon inni jalqabaa namni tokko pneumoniyaa qaba jennee adda baasuudhaaf kaafii qabaachuu qaba. Namni sun qufa'uu qaba. Qufaan kasarra jira. Fever kan nuti jennu dhagna gubaa kan jennu qabaachuu qaba. Shortness of breath kan nuti jennu hargansuun isatti ciccituu jechuudha. Hargansuun isaa gabaabbachuu kan jennu jechuudha. Harganuudhaaf kan cinqamu jechuudha. Inni kuni maaliifi sombisaa bakka silaa qilleensi qabachuu qabu dhangala'aa fi fasiin garagaraa qabatee waan jiruufi akka garaasaatti qilleensi bakka sanatti wal jijjiiruutti irrakkata. Shortness of breathingiidhaaf namni kun kan saaxilamu. Inni itti aanu immoo chest pain kan nuti jennu dhukkubbii lapheetti. Dhukkubbii lapheetiifis saaxilamuu danda'a. Patient may also feel weak. Dhukkubsata sanatti akka dadhabuunis fiilingii itti dhaga'amuu danda'a. Akkasuma taayirdi dadhabsiisuu danda'a. Kana mallattoon inni pneumoniyaa namni tokko qaba jennee adda baasuudhaaf kaafiin jiraachuu qaba, fiiveriin jiraachuu qaba, shortness of breathing, hafuura ciccitaan jiraachuu qaba, akkasuma chest painiinis jiraachuu qaba. Kana mallattoo kana yoo irratti argine namni kun pneumoniyaa qaba jechuu dandeenya. Kana jechuudha kaafii, fiiverii, shortness of breath, chest pain. Mallattoo arfan kun is the best symptom for diagnosis of pneumonia jennaan jechuudha. Pneumoniyaa namni tokko qabu moo hin qabu jennee adda baasuudhaaf mallattoo kana arfan fayyadamuu qabna kan jedhudha. Erga nama tokko irratti mallattoo kana argine booda immoo ragaa dabalataa jechuudha. Simptomii
Siftamiidha kuni. Siftam jechuun ammoo wanta dhukkubsataan gaafa achi as dhufu nutti himatu jechuudha. Sign and symptom jira. Saayinii fi siftamii jira. Siftam kan nuti jennu immoo subjective dataadha. Wanta dhukkubsataatti dhagahamu dhukkubsataan gaafa nutti himatu siftam jenna. Siftam jenna. Wanta nuti dhukkubsataarraa fudhannee immoo ragaa ofii keenya qorannee argannu saayinii jennee adda baasna. Isaan ammoo kara diagnoosisiitti nu fidu. Diagnoosisiidhaan dhukkubsataan kuni wantoota nuti irraa fudhannee dhukkuba nama kanaa adda baasnu jechuudha. Kanaafi diagnoosisiin is through physical examination asii achi ilaallee jechuudha. Physical examination wantoota afur of jalaa qabdi. Inni jalqaba inspection kan jennu, palpation kan jennu, perfusion kan jennu, auscultation kan jennu jira. Auscultation dhaggeeffachuudhaan stethoscopii fayyadamnee yoo dhaggeeffanne auscultation jenna. Inspection kan nuti jennu immoo asii achi qaamuma isaa kana physically ilaallee namni kun qabu moo hin qabu kan jennu yookaan ammoo argansuusaa asii achi lapheesaa ilaallee akkasuma palpation kan jennu immoo qaqqabannee kan jedhudha. Kanaafi diagnosisii dhukkuba nama kanaa adda baasuudhaaf namni kun pneumonia qaba jennee adda baasuudhaaf jalqabarratti physical examination fayyadamuu qabna. Chest x-ray dhaan asii achi somba isaa kaasnee ilaaluudha. Blood test kan nuti jennu inni kun ijoodha. Blood nama sana fudhannee blood sana keessa ilaaluu jechuudha. Microorganismoota blood sana keessa jiran ilaaluu, baakteeriyaa moo vaayirasiidhaan dhufe kan jennu ilaaluu blood test kan jennu. Checking oxygen level. Oxygen nama kanaa hammam irra jira parsantaansaa. Pulse oximetry kan nuti jennu. Pulse oximetry fayyadamnee dhukkubsataa sana oksijiinii qaama isaa keessa jiru ilaaluu jechuudha. Oksijiiniin qaama isaa keessa jiru 94 fi isaa ol 94 fi isaa ol yoo ta'e oksijiin saturation kan nuti jennu hamma oksijiiniin qaama isaa keessa jiru gahaadha jechuudha. Kanaafi haala kanaan diagnosis goonee adda baasuu dandeenya jechuudha. Inni kun chest x-ray kan nuti jennu panic filmidha. Asii achi x-rayidhaan somba nama sanaa kaasnee keessatti ilaaluudha. Inni kun ammoo pulse oximetry kan nuti jennu quba harkaarraadha kan ilaalamtu. Ishiin oksijiiniin nama kanaan oksijiinii nama sana keessa jiru safaruu dandeenyaadha. Inni kan biraan ammoo blood test kan nuti jennu. Blood nama sanarraa fudhannee dhiiga nama sanaa kana sana keessa microorganismoota barbaaduu kan jennu isa blood test jenna. Diagnosisiin haala kanaan kan ilaallu pulse oximetry jechuun meeshaa kanadha. Meeshaa kana fayyadamnee oksijiinii qaama namaa sana keessa jiru ilaaluu jechuudha. Pulse oximetry jedhamti meeshaan kun. Oksijiinii qaama namaa levelii isaa safaruuf oksijiin saturation kan jennu jechuudha. Erga dhukkuba nama kanaa pneumonia ta'uusaa adda baasne immoo akkamitti yaalla treatment kan nuti jennu. Treatmentiin nama kanaaf ta'u maalidha kan jedhu. Kanaafi depend on the cause. Dhukkuba nama kanaa pneumonia nama kana yaaluudhaaf wanni nuti irratti depend yookaan irratti hirkannee yaallu koozii isaati. Sababa maaliitiin dhufe? Baakteeriyaadhaan dhufe moo aspirationiidhaan dhufe moo vaayirasiidhaan dhufe moo fangasiidhaan dhufe kan jedhu erga koozii isaa adda baasnee booda sanarra dhaabbanneeti kan nuti nama sana yaallu jechuudha. Utuu namni sun vaayirasiidhaan dhufe jiru antibiyootik yookaan qoricha baakteeriyaa yoo laannee fi wanti tokko yaaluu hin dandeenyu. Kanaafi baakteeriyaal pneumoniaadha moo vaayiraal pneumoniaadha kan jennu adda baasnee koozii isaatiin nama sana yaalla. Baakteeriyaal pneumonia with antibiotic. Yoo baakteeriyaal pneumoniaadha ta'e treated with antibioticidhaan yaalla jechuudha. While supportive care like oxygen therapy. Supportive care jechuun keerii nama sanaatiif akka gargaarsaatti oxygenis therapy gochuudha. Oxygenii nama sanaa safarree kaane namni sun hanqina oxygenii qaba taanaan oxygenii qaxxaluu fi rest kan jennu boqonnaa fudhachiisu is very important jedhamu jechuudha. Kanaaf haala kanaanii treatmentiin keenya koozii nama sanarra dhaabbanneeti kan nuti yaaluu qabnu jechuudha. Oksijiiniin haala kanaanii naasaal kaanullaa kan nuti jennu karaa funyaaniitiin oksijiiniin gaafa qaxxalamuuf kan argisiisudha. Warri kun ammoo qorichootaan gaafa tiriitti goonuudha jechuudha. Dhangalaas hin barbaachisu waan ta'eef. Kanaafi inni jalqaba antibiyootikiidha yoo baakteeriyaan pneumoniaadha ta'e. Oxygen therapy ammoo restiin kun supportive careidha jedhu kun oxygenin qaama namaa sana keessa ilaallee levelii isaa gad bu'aadha yoo ta'e oxygen therapy goonaa fi restiin ammoo boqonnaa fudhachiisuudha jechuudha dhukkubsataa sana. Erga dhukkubsataa kana haala kanaan yaallee utuu dhukkubni kun namatti hin dhufin dursinee immoo prevent gochuu dandeenya. Prevention kan nuti jennu talaallii. Innis wantoota sadii of jalaa qaba. Innis tokkoffaan vaccination kan nuti jennu.
talaalli jechuudha. Is a possible vaccination, proper hand hygiene and healthy lifestyle can reduce the risk of pneumonia. Dhiibbaa pneumoniyaan riskii pneumoniyaan nutti fidu akka inni nun qabanneef wantoota sadan kanaan dursinee ofirraa ittisuu dandeenya. Innis tokkoffaan vaccination kan nuti jennudha, talaalli fudhachuudha. Talaalli inni lammaffaan immoo hand washing kan nuti jennu qulqullina harka keenya dhiqachuudha. Saamunaa garaagaraatiin harka keenya nyaata duraaf duubas yeroo hundumaa harka keenya qulqullina harka keenya eeggachuudha. Maaliif wanti kun feeka oraaliidha. Wanta harkaan qabannee gara afaan keenyaatti geessinuun bakteeriyaan kun gara sanaan darbuu danda'a. Sababii ta'eef yeroo hundumaa qulqullina harka keenyaatiif akkasuma eeggachuudha. Hand washing kan jennu life style kan nuti jennu immoo jireenya keenya keessatti istaayilii jireenya keenya hundumaa eeggachuudha. Ispoortii hojjechuu, dhugaatii bishaan baay'ee dhuguu, akkasuma immoo qulqullina nyaataa fi waan hundumaa eeguun life style kan nuti jennu. Kanaani haala kanaan dhukkuba kana ofirraa ittisuu dandeenya. Utuu inni nu bira hin gahiin kan jedhudha. Thank you for watching. If you have found this video helpful, don't forget to like, share and subscribe for more health education content. Thank you everyone. Ayyaa kan jirtu barattoonni maatiin chaanalii keenya kanaaf yaa hundi keessan bakka jirtanitti nageenya keenya isin biraa haa ga'u jecha. Welcome to our health channel, health education channel. Today we are going to learn about pneumonia, one of the most common and important disease in clinical practice. Kan jedhu wajjin kan ilaallu ta'a. Har'a mata duree bareedaa ta'ee fi akkasuma hawaasa keessatti baay'ee keezii babal'atee hawaasa keessa guyyaa guyyaan kan mul'atu, akkasuma immoo ijoolleen xixiqqoon keessattuu ijoollee waggaa 5 gadi baay'inaan kan ittiin miidhaman dhukkuba pneumonia yookaan immoo dhukkuba sombaa kan jedhamu irraa kan waliin ilaallu ta'a. Pneumoniaan kun maaliin immoo namatti dhufa? Mallattoon isaa erga nama qabee immoo waan akkamiidha? Akkamittiin immoo adda baasna? Erga adda baasnee booda immoo akkamittiin kan yaallu? Utuu dhibeen kun nutti hin dhufin dursinee immoo akkamittiin prevent goona kan jedhu mata duree gurguddaa kanarraa kan wajjiniin ilaallu. Kanaaf pneumonia jechuun suurri inni jalqaba irratti argamu kun suurri kun anatomy of the lung dha. Human anatomy of the lung. Sombii keenya gaafa anatomically asii achi gaafa ilaallu akka kanaadha kan inni fakkaatu. Bitaa fi mirga isaatti raayitii fi leeftii irraa qaba. Caasaan isaati kun warri kun alveolii kan jennudha. Bakka itti qilleensi qaama keenya keessatti itti wal jijjiiru bakka warroota kana keessattidha jechuudha. Warri kun alveolii jedhamu. Oksijiinii fi kaarboon daayoksaayidiin bakka itti wal jijjiiran somba keenya keessa bakka kanaa jechuudha. Anatomically qaama keenya somba keenya gaafa asii achi ilaallu akka kanaatti kan isheen fakkaattu raayitii fi leeftii isaa yoo ilaallu jechuudha anatomically qaama isaa. Kanaaf dhukkuba sombi keenya immoo akka tasaa ta'e yookaan baakteeriyaadhaan, vaayirasiidhaan haa ta'u, aspaayireeshiniidhaan haa ta'u, yoo akka tasaa miidhamee naannoo sombaa kanatti infekshinii wayii yoo kan mudatu ta'e pneumoniaadha kan jennuun. Kunis hiika isaa overview isaa yoo ilaalle pneumonia is an infection of the lung. Laangiin keenya yookaan immoo sombii keenya dhukkubsachuudha. Infection of the lung kan jennu jechuudha. Infection of the lung dha. Laangii dhumti keenya infekshinii yoo godhate pneumonia jennaan karaa gabaabaa. Affect the alveoli. Inni erga laangii keenya infekshiniin laangii keenya keessatti uumamee kan inni immoo miidhu alveoli miidha. Alveoliin ishee kana dhala. Alveoliin bakka itti exchanges of the our oxygen and carbon dioxide bakka jennu bakka qilleensi qaama keenya keessatti itti wal jijjiiru alveoli jedhama. Somba keessaa naannoo alveolis miidhuu danda'a jechuudha. Alveolis miidhuu danda'a which become filled with fluid or pus. Akkam godhaa naannoo alveoli sana keessatti fluid yookaan pasii yookaan pasii jechuun malaa kan jennu fluidiin immoo dhangala'aan akka naannoo alveoli sanatti walitti kuufamu godha. Pneumoniaan kun yoo naannoo alveoliitti kan mudatu ta'e jechuudha. Making breathing difficult. Sana booda breathing yookaan hargansuun keenya akka nutti ulfaatu godha. Bakka silaa qilleensi alveolii keessa uumamaan
noormaalii namni tokko noormaaliidha kan jedhamu alveolaa isaa keessa qilleensa ala wanti tokko achi keessa jiraachuu hin qabu. Alveolaa jechuun warra kana jechuudha. Warra kana keessa qilleensa ala wanti biraa achi keessa jiraachuu hin qabu. Kanaaf akka tasaa ta'e immoo dhangala'aa yookaan immoo pasii wayii naannoo alveolaa kanatti yoo walitti qabamtee bakka silaa qilleensi qabatu pasii fi filuuddiin kun yoo qabatanii namni tokko harganuudhaaf in rakkata. Sana booda dhibeen kun gara nimooniyaa jennee moggaasnaa jechuudha. Ishii asii achi anaatoomikaalii laangiin keenya bifa kanaadha kan isheen qabdu. X-ray yookaan ammoo raajii irratti gaafa asii achi ilaallu immoo akka kanaati jechuudha. Sombi keenya X-rayidhaan gaafa ilaallu jechuudha. Infections of lung fluid filled alveoli keessatti akka dhangala'aa yookaan pasiin kuufamu ta'ee taanaan sana booda namni suni alveolaa isaa bakka silaa qilleensi qabachuu qabu